Xiqqoo gaa. Xiqqoo gaa waan irratti jennu san jenna beektaa hogga mooyyee tana tuttumne. Ee mooyyee tanuma midhaanii tanaami. Ee mooyyee guddoo janiini talaantalaa janiin talaantalaa. Talaantalaan bar wal jalaa qabuudha. Ee. Tanama Maashaallah. afurii, tanama lamaa. Akkasittiin beeka haadhaa fi abbaa kanarraa du'aa'ii fudhatuun gaarii milkanni du'aa'ii Akka keenyaa ajaa'ibatti. qeebalamuudhaa boru. Haadha abbaa ishiidhaatiin ilaali. Nurraa godhuudha. Aamin. Inshaallah. Tana milkanni du'aa'ii teenyaati. Na hafetu. Warra haadha fi abbaa Maama bayan na qabdan hafetu urjiin na narra hamarattu. Ee? Na hafetu je. Obboleettii obboleettii irratti fidanii maraachanii. Maraatu tajaajilaati banaar. Ee bartanuma jaalalaa tanaa obboleettii obboleettii irratti maraachanii hin jeere. Hayyee isa seeteen irraa haa maraattu. Akkatti hoo. Hin taatu yakkattis. Ta ishiin mal aboo sirraa hayyee sirraa maraattu jedhu. Maashaallah amiin. Yaaboo du'aan tiyyatuun hin qeebalamti lafan buutu. Booda hoggaa walitti gixximiin dhufte beeki abbaan fedha kaasuun hin jiru. Qeebalamtee ammaa ustaaz ija jaalalaatiin na laalu jirti. Sitti himadha haali kuma naa goota. Hunu ammaa na fadhu jirti. Miti miti. Hii. Laal ustaaz amma isaan dhiisitti du'aa naa godhe ana. Ustaaz du'aa irratti rajaatuun ni jirti. Deebii. Ara du'aa naa Ati godhe. ati dubartiin xiqqoo hin dubbattu jennaan akka bikiraadhaa san ta'uu qabdaa callisu Akka eenyu? Akka bikiraa. Biyyi irraa maraattu. Bikiraan tami dhiiru. Dubbatuudha ustaaz. Haa family bobboliloo darbaa haa challenge banaa please. Bobboliloo bobboliloo. An du'aa Amma Bikiraa yoo urjii amma baya. maqaa dhabdeellee Urjii tana anarraa wayya anarraa. Kun sugar daddy dha kun sheebaa kanarraa maal gootii miti kun. Haay. Akkana lola. Bomboliinoo takka. Akka taasanii gammaddaa maama bayan hojii taate isaaf gammaddaa. Eega. Yaa Rabbi urjii tana yaa Rabbi waan ishii malu kenniif. Amiin. Na isun amiin. Jaarsa laal barga ka hogga harkisii guyyaa tokko harkaan qaqabatte hanga inni imaltuu dhaqee deebi'utti urgaan Irraan baan. Amiin Allah. Laal gaa urgaa qoqobaati bakka qaamni ishiidhaa gagammachuma kana akka Du'aa waan yeroo waan si jaarsi jedhe takka gaafar. Amiin. Ustaaza na lallaafisaa jirti. Please du'aa naa godhaa obboleeyyiin. Ah. Hanga inni karaa deemee dhufu akka maataatu jette. Ah. Na Subhaana jalaa. rabbika yaa urjii. Sabboonaa karaa Ay, fuula. Rabbiin keenya hin keenye. Eh? Zamano. Oh. Yaa Rabbi tan dhumaa tana yaa Rabbi tan dhumaa tana aakhira dhumaa tana yaa Rabbi taraa takka takbiirtaan leencaan hanga warra ollaa Allahu Akbariidhaan sagaleen tiyya Allahu Akbariin harar keessaa baatee awwadariin dhagahamtutti yaa Rabbi lafaa tar takka na utaalchisi ammas. Si. Ammallee suma utaalchisa rabbi. Yaa rabbi utaalchisi. Amiin yaa Rabbi. Rabbi si haa utaalchisu wallahi amiin. Ee takbiirtaadhaan akka dachiin sossootee harar kana keessaa baatee awwadaa dhayxutti. Yaa rabbi yaa rabbi utaalchisi. Wallahi Rabbi si haa utaalchisu. Rabbi si haa utaalchisu. Eegni qeebalamti. Eegni qeebalamti. Wallaahi. Isaa lafa Eegni buutu. qeebalamti. Isaa lafa buutu si jeesaa himi. Ee Tee lafa buutu sodaatin. Jettee Hanga warri eessaa dhaga'utti jette. Hararii awwadaayitti. Harar keessaa baatee hanga awwadaa dhagamtutti. Maasha Allah. Sammaa Maqaa alaa lallu garuu itti mana. Ee Sammaa. Leencinuu akkasitti kophaan sodaataati. Ilma hojii gaka ilma hojii san. Aboo la mee jetti bara ilmoon tun dhaabbanarra. Yaa on irraa dhorkama amma bee. Leenca boree darban silaa. Ilmoon sun baariin bareeddee itaalaa. Akkanatti akka isheen dhuftee biraan teesse. Ilmoo leencaa sana beekta inni achi gadi xiqqoon biraa dhuftee akkanumatti asiin shir jettee naannoo laa. Ah! Yee? Way. Aboo rabbi si haa qeebalu. Wallaahi. Du'aayii goonee nuti illeen siifaa taatu ammumatti. Wanti sun hin bareeddi beekta. Ilmoo bashoo jennaan nuti sagalee Bashoodha. akkasiisan. Maal jettaniirree isin afaan keessanitti adurree? Afaan keenya miti kabadhoofaati. Laal sagaleen ni yaadu. Akka afaan keenya adurree jennaan malee la bashoollee hin jennaan. Bashoodha. Jaan akka beekanitti. Gizee bareechuu feene bashittii jennaan. Gizee Sagalee zamaaneetti leencoo leencaa bashittee sanii bar jennaan. sagalee akka bashoo fakkaatti siin jee bar. Iiwu Jaarsa ajaa'ibaa kana Amma jalatti. adabbii Hin dagadne ayyee. Maal adabbiin maal? Adabbii lama irraa qabna jara Tap tap godha kanarra. guys. Taraa tanaanallee hojii addabe. Wanta kanaa kan nutti jiranii gifti. Adabbii takkuma nurraa qabdan ustaaza wallaahi. Isin lalachuurra adabbii meeqan qaba? Takkuma takka nurraa Takka qabda. qaba. Kan booda takkuma nurraa qabda. Hayyee adabbiin tokkoffaan Dadhabni namaa oolu. Hii. Hayi. Bilbila kee keessa waan suuraa dhiira ja'ama, waan viidiyoo muuziqaa ja'ama, waan muuziqaa ja'ama, waan sirba ja'ama hunda isaatu haqi. Waan Lubbu lubbullee eetti ustaaz. Haa yaa ustaaz. Sheekh Oomsi gaa footoo tiyyaa bira jira. Aboo nama dhaggeeffadhu ana adabbitiyyan itti himadhu. Haya himadhu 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 adabbi bareeddu. Maddu Tiyyaa hedduu footoo tiyyaa hedduu bira amma yaadadhu. Laa ni himata ni akkas Dhadha taanaan bu'aan ni himata. keessan footon feeti bira haa heddummaattu. Adabbii tiyyatti paappalinoo tokko ol darba. Ay na hayxii duuba na hayxii. Paappalinoo tokko ol darba. Paappalinoo tokko. Paappalinoo guys. Adabbii tiyyatti itti kennu deema. Hii. Haya. Hin dubbat. Okay hayyee himadhu. Lammaffaan hoo? Adabbiin tokkoffaa dhageesseemi. Ee dhagee lammaffaa himi. Anuma Wallaa wallaa wabillaa watallaa ammas laala adabbii kanarraa hin jiru. Ka suuraa namaa ani hin beekani suuraa namaa sirraan tuqu muuziqaa fi viidiyoo muuziqaadhaa bilbila kee keessaa format delete taasisi quraanaa fi raayyaa qofa hambifadhu. Hayyee lammaffaa. Fedhu sirba qabsoo haa ta'u fedhu akka fedhe haa ta'u. Lammaffaa muuziqaa ustaaz jaama hunda. ustaaz lammaffaa hayyee lammaffaa. Lammaffaa Lammaffaa ustaaz. Lammaffaa akka na feetu adabi. Lammaffaa hiiji Hii. Ni dhageessaa miti. Niin dhagaa ee wallaahi niin dhagaha wallaahi. Okay. Maaltu hafuu fide duuba? Lammaffaan obsi gaa obsi. Ustaaza kiyya barsuutu gin qaceelloon suutuma suutaani malee guyyaa takkatti Urjii hiijii gaa. hin jiru ustaaza. Urjii adabbiidha waan fedhe jechuu danda'a. Usii dhaggeeffadhu. Itti fufi ati uummata. Silaa du'aayii faanu goote gaarii jeetuma bara suuta suutaani qaceelloon. Lakkii du'aa irratti si hin adabu waan jajjabduu maleedha. Haya adabbii lammaffaa. Lammaffaan adabbii lammaffaa duraan dhageessami. Laa ilaaha illallah. Ee ustaaza kiyya niin dhagaa wallaahi laazim. Arkaana Iyyaan dhageessi. Mama biyaan adabbii itti himadhu ree. Arkaana islaamaatii fi arkaana iimaanaatii fi arkaana ihsaanaa aqiidaa yookiin arkaana islaamaa arkaana iimaanaa lamaan kana nu qarai. Wallaahi yoo naa qaraate naa himte malee wallaahi kan hin beeku ustaaza wallaahi laazim. Arkaana silaa ka TikTok taate qaate himte. Okay, arkaana islaamaa hin beektu. Na barsiiste ustaaza. Okay, ayyee, okay, ayyee, okay, ayyee. Silaa arkaana Okay. TikTok taate. Subhanallah. Subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar. Yookaan subhanallah wa bihamdihi. Itti fuftu yeroo 30 jijjattu. Of biratti muutii qabattee. Subhaanallah wa bihamdihi adada khalqihi. Lakki isaanii miti. Yookaan subhaanallah wa bihamdihi subhaanallah wa bihamdihi jeetee. Subhaanallah wa bihamdihi subhaanallah al-azim subhaanallah wa bihamdihi subhaanallah al-azim. La la la. Laal. Subhaanallah wa bihamdihi subhaanallah al-azim. Subhaanallah wa bihamdihi subhaanallah al-azim. Dafi kay urji. Taraas. Hayyi maal Keesseeti isaa ustaz. Dhaabbatteemi. Haya, Guddaa lama maal irratti. darbamaan. Hayya. Hayyi. Haatu malee hin Haala ta'u. manaati moo ustaz? Lama isaa himata. Maayik qabattee haa jettu. Annin jaamshiir ustaaza kiyyaamshiir. Maal Hayyee. sagalee baafatteetuma haa jettu. Sun rakkoon qabu. Nama jalaa jiru jira meebii lafa. Mama beela manaati kannaaf. Haya lama qoy lama kannayyee. Haa kannee batu. Lama moo zikrii gandi keenya godhu. Zikrii jettu. Haya takka hoo. Afuraffaa. Raayyaa keessaa kabeeytan tokko jettan. Ustaaza maal jeenaan jette seenis jaanii. Ay. Teetiin naatee ustaaza zammaanuu naan taane. Subhaanallah wa bihamdihi Subhaanallah al-azim. Bakka 30 ta'a. Maayikii banadhu inni dhageenya si wajjin jijjenna. Hayyatu. Urjiin ta'u adabbiin akkanaan jirtu mamma beela. Hin ta'u. Mataan olu jirti maal jechuudha. Sagalee muyitu irraa kaasiyyiin. Asuman jaaladhaa si malee kabiraan fadhu yoo jiraatte maaliif beektu? Ustaaza keessa ani intala musliimaati jennaan Banadhu jenna. banadhu anu amma. Banadhu, banadhu. Amma yaadadhe. Ati ka jettu namni si jalaa jechuu danda'a. Soaba dalagadhu. Wanni ati beekuu qabdu kalaama afaan kana keessa arraba takka qofaa jira. Hogguu duraa jette muutii godhattee jeeyinaan Qabadhu itti jette. bofu. Dirqamaa miti isaan dhagoo si galee akka nama sheekotii takkiin ammoo keetii nama qaceelaa ishiin No, si malee fadhu si malee jaaladhu yoo jiraatte maaliif Hin ta'u beektu? ati ishiin hajii jettu maayika qabadhu itti bofu. Wallisin amma. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hin dhaga'u akkatti warri hawwataa hin dhaga'u. Ah, wallahi lazim. Allahu akbar anis ollaa kiyyaa ka'u. Wallahi Allahu Akbar bo. Roga jijjiiruu waa beeya wallahi TikTok. Karam kaat. Kuta karaa wadee. Maayikii qaba. Aboo azaana jira jaani. Halkan saame. Allahu akbar. Allahu Akbar wallahi. Wallahi Allahu akbar rabbiin guddate dhuga baan itti iyyi. Itti iyyi. Rabbi guddatu. Takbiirtaan biyyoo tanaa akka baratu. Allahu Akbar. Ala. Meerraa nu fudhachiiseera. Yaa. Abo wallahi. Kateetii ijjiin ammas. Bomboliinoo takka. Aboo rabbii aadaa muraati isaa guutuuf maama been nama si gammachiise kana rabbii isaa haa gammachiisu. Addunyaa irratti wallahi. Buleessa ilaa yooma qiyaamaatitti hin daganne onnee tiyya keessatti barreeffadheen jira. Maasha Allah. Wallahi. Rabbi isaaf haa ta'u wallahi. Addunyaa irratti rabbi isaa gammachiisu. Rabbi haa ta'u. Amiin. Buqaa isaa rabbi isarraa haa buqaasu akka isarraa buqaase kanatti yaa saahiba. Ee yoo. Ah rakkee maama been barni azaani. Dhugumaan kuka irraa buqqisi zamaanoo. Dhugumaan. Yaa miskiinummaa tana azaana nu kutee amma narkeeni. Wallahi. Mee eenyuun na azaansisaanoo? Miira Akka keessa reefu- jira maama bayaa mataa kee ol qabadhu akka inni mataa ol si qabe mataa kee ol qabadhu du'aayii godhiif maama bayaa kee. Annatti maama been nutti hin booyin. Mataa kee ol Maama qabadhu abadan mataa gadi qabin. Gammadi. Wallahi si Gammadi laa si gammachiisuuf inni nuyi. inni si gammachiisuuf akkatti wanti joo jiraame du'aayii godhiif laa. Maasha Allah jii du'aa godhiif wallahi. Bismillah. Rabbi isaa haa gammachiisu. Aamin. Obboleessa keenya Rabbi haa gammachiisu. Aamin. Rabbi si haa gammachiisu. Rabbi si haa gammachiisu. Isaa fi qophaa'onni isaatillee hundi keessanuu Rabbi isin haa gammachiisu. Aamin Allahu aamin. Isaa addu'aa hunda zaara laqeebi jennu. Beektaa nama kana fuulduratti hin toltu beektaa. Rabbi si haa gammachiisu. Aamin. Rabbi si haa gammachiisu. Aamin. Subhaana rabbik. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. Ati takbiirtaa teenya Rabbi nu guddiftee taraa 30 qixaaxa keenya. Wallaahi laazim. Hisaabbattee guggoote moo. Wallaahi laazim godhee. Muut godhadhee haga leenci sii bu'e guutuu muut godhadheetiin godhee fixe. Maaliif kana waan akkanaatiin hin safaatu amma. Kun waan ittiin safaatanii. Galatoon wallahi. Badhaasoo, ay badhaasoo fudhatu ustaaz. Yoomin dide? Fudhadhu gaa. Raayyaa nuuf jedhe. Istikfaarumaan godhaanis. Hedduu anaa ulaalan jiru. Wallaahi na jajjabeessu jira wallaahi. Kunoo kayyeen isin ijaa. Na jajjabeessutti tura ani bara an barsiimeera sa'aatii 24 keessa an boru irraa kaasee kunoo mucaan shabakaa guutuu fi baadhoni qarshii 12,000 ganamaan na naqee fi shabakaa guuttatu sa'aatii Akkaawuntii 24 irratti keessa ergi maama Ibrahim. wal WhatsApp taasisanii irratti ergi boru. quraana inni Yaa erga maammiyyoo quraana tun qaroo mataa na qabdi jabaatte wallahi. maamma baamiyyuu mataa quraana na qara isaa 2 2 guyyatti. Yoo dhugumaan ni qaraasisee ittee mire. Siifi ammas Rabbiif jecha ammas sa'aatii namoota hiriyaa teetii nama gartee wallahi waadan nama 700rrattan waada yoon sheeytichi kun fedhii isaatiin namni mana kiraa gaafatus hin jiru mana kiyya gala. Rabbiif jecha if qabee maallaqa naa kenni siin hin jedhu qoonqon beelee siin hin jedhu sa'aatuma feetetti dhuftee quraana qara'u sa'aatii 24 keessa guyyoo laayifii kan narra teesse gaarii miti waan ta'eef sa'aatuma feete sa'aatii 24 keessa sa'aatii 2 quraana kennuu qabdu. Tuutatti immas sagaleetii sii qabaa ta qo'attu barreeffama yoo afaan Oromoo beektes quraana sa'aatii 24 keessa. Hangas Dhageessee jirti. wal taane Bakka. bitas. Shabakaa nama dhiise keessaan akkaawuntii irratti ergi. Ammoo akka Okay, amma raayyaa jettanii isinii jaa adabbii irraa buusaa jiru. Sodaatin dhageesse Raayyaa jedhe. Haa? jedhu nu raayyaa.